Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota keenya akkami akkaatalleen maaltu jira miti guyyaan inni har'aa kuni guyyaan eraan nu gubate. Seenaa share godhaa mee waa'ee oolmaa godinicha keenya keessaatii fi kaabinoota godinicha bushaa jirtu haga takka irraa dubbannaa jechuudha. Sa'aatii kana keessatti waliif facaasaa uummata keenyaaf sagalee tahaa haqi keenya nuuf haa mul'atu. Seenaa share godha. Raanoo bishaata wallaahi laazim. Piippiin tokkoffarratti piippiin jechuun isinittiin baay'isu akkasiin tanii waliif dabarsa gaafa ofii isaaniitiif waan garatti buhatan argatan sa'aatii 24 FB gubbaa yaateeti waan nuuf hin taane waan dhimma uummata keenyaaf hin taane share godhaa poosti godhaa oolti. Yeroo ammaa kana bulchi warrootan godina Walloo bushaa jirtu warri nuyi godinicha bushaa ofiin jettu sekentii takkatti satara takka uummata kanaaf barreessite lolli deemaa jira jettee barreessiteeti jirti. Sa'aatii kana keessa barreessite kanatu uummata bulchaa jettanii jala hiriirteeti ishiin taan nu ficcisiisaa jirti miiri. Sa'aatii ammaa kana keessatti keessaafuu aanaa jiille dhummuugaa aanaan jiille dhummuugaa guututti lola keessa jira. Amma kana jechuun sa'aatii ammaa kana qabeenya uummata barbadaahaa jira. Lubbuu nama keenya darbaati jira barabo. Maa hin maxxansine gadi baatee maa satara takka maxxansine guutuu ishiidhaa jala deemee laaleetiin dhufe jechuudha. Osoo akkanumaan ol bahee dubbachuun taane guutuu ishii jala deemeetiin laaleetiin dhufe. Sa'aatii ammaa kana sa'aatii lolli deemaa jiru sa'aatii qabeenyi uummataa barbadaahaa jiru gaafa duraanii akkasumatti jala fiiddeeti nu ficcisiifte. Amma hoo maal eegaati jirti hin dhumte hidhaa keessa jirti hin hidhamte tam gorte maa maxxanse maal lolli deemaa jiran jennu tokkoffarratti nuti uummati Walloo durumaan inni gala namni keenya qawwee teenyaa fi rabbii qofa malee nama takkaas hin qabnu. Walaa bulchaa godinaati walaa jinnii walaa kominikeeshinii ishiin baantuu walaa kominikeeshinii asiiti walitti bu'iinsa jettillee hin gabaafu. Sinii gala walitti bu'iinsaa jettee hin gabaafne haga amma maal eegaati jirti? Nutu bushaa ofiin juttu hin jirtu badhaadhina ofiin juttu hin jirtu eenyu badhaafteen eenyutu hiyyoome? Ilmaan sareedhaa gaafa ummati dhumu gaafa ummati dhumu ofii ishiitii daasa jaarrattee teesseeti ilkaan keessaa waa qoratti ummata hidhatti guursifti. Shaneetu akkana jedhee shaneetu akkas jedhee shaneetu jinnii godhee jetti. Yeroo ammaa kana qotee bulaa yeroo akkatti waqaramaa jiru qotee bulaa yeroo humna addaatiin dhahamaa jiru kana maal eegaa jirtire? Maali wanti ishiin eegaa jirtu? Kana kan gaafinatti ta'e. Kana kan gaafii guddaarratti taa'aati jiru isa biraa dhiisaame isa achi namni nuuf hin dirmanne asii namni nuuf maareen jenne itti dhiisaame. Kan gaafii natti ta'e tokkoffaa kana eessa jirti kaabinootan eessa jirti kaabinee godinaa maa hin maxxansine nuti gartee feesbuukii qawweedhaa miti dhukkisaa hin jenneen waan sin ajaa'ibu keessa feesbuukii qawwee miti sagalee maafi maa ol baatee hin dubbanne. Shirri kun akka xaxamaa jiru Oromoota Walloo godina Walloo gubbaadhaaf akka buqqa'u. Barkum gabrummaa duraanii sanirraa waan adda ta'eetii miti ree kun addaa. Waliif dabarsaa osoo ija keessan ilaaluun taane jechuudha. Kan durarraan addaa kun yeroo duraa sanis ni yaadattu jechuudha. Yeroo ammaa kana Wait.
nuti duraanis jaarmiyaas maarrees tokkummaa maarre kan qawwee dhawus biyyuma jira beektu nuti haga danteenyu hoggaa isaan achii lola banan achii shabakatti irraa cufanii ummati dandee sagalee ofiidhaan geeffatu kaabinootanii zim jetteetuma teteessi ummata walitti gadi dhiiftee fichisiifti yeroo ammaa kana keessatti ani waan isiniti mun qabu hundinuu ni beektu jechuu warra isa hin beekneefi warra isa quban qabneef hin dabarsaa jira yoo ta'e malee yeroo ammaa kana keessatti osoo amaarattii qofa osoo ta'e liyyuu isaanii sun jiraachuu dhabee waan dalagamuus ni beekna durumarraa haga har'atti garuu amma humna addaa dabalatteeti ummata keenya weerarsiisaati jirti garaan nu bishaate waan goonu hin qabnu ma jenna nuti beektu tokkoffarratti namni biyya alaa jiru sagalee fi dinagdeedhaan ummata cinaa dhaabbata kunumti qabsoo tokkoffaadha hankanas ni himu jechuudha sagalee ummata keenyaaf ta'uu fi dinagdee qabdaniin ummata cinaa dhaabbachuun kun qabsoodha an biyya alaatiin jira dandee namaaf waata kan godhu ummata maaliin godhuu danda'a namni ati kolfaa osoo hin taane ummati ani amma sodaanne yookaan biyya wallorraa buqqa'uu fi jirtu hin jiru mootummaa fi qotee bula wadhahaa jira wanti beektanii wallaallee warra mootummaa ofiin jiru ummata piippii humna addaa dabalatee makiinaa meeqaan gadi buufatee ummata weeraraati jira akkuma beekamu ammallee magaalaatti magaala maxaayyiidhaa san makkanna jechuun maxaayyee baasaniif sinii galee ammallee bakki toon achuu jiillee dhummuugaan baxxirraa baalchirraa goodar hundi jechuudha gandootan 20 meeqa keessa lolatu jira sababni isaa magaalaa keessa lola eegalaniif sababni isaa maali ummati kun magaalaa keessa yeroo baqatee baadiyyatti galee nuti magaalatti hin dhuunfannaa nuti magaalatti hin dhuunfanna yeroo dhahamanii magaalatti keessaa bahan hin dhuunfanna nuti magaalatti ummata keenya nuti warri biyya jirtan akka tasaa waliif dabarsa kan biyya jirtanis kan biyya alaa jirtanis sagalee walii ta'uudhaaf dirqama ta'a asirratti waan waa'ee ummata keenyaa dubbatu jalatti maxxanuu dhaqabna kun kanuma achi maarree ta'e maaliin akkasumas hin goonen hin taatu jalatti buutanii miidiyaan feesbuuk keessanii maxxansuun dirqama isinirratti ta'uu dhaqabaa jechuudha an amma iddoo dalagaa taa'etiin osoo namni yallaa tawakkal naan ji'uu bira gahu iyyaate jira nan gubadhe waan hin godhuun dhabe biyya ofirratti wareegamuun barkun jagnummaa fi dhiirummaa malee waan biraatii miti lugnummaa miti namni biyya ofirratti dhuguun lugnummaa miti garuu gadheen lugna siiti bulchiinteewtan achirra jirtu lugna siiti sa'aatii 24 badhaadhina fuulli durri keenya ifa akkas jinniin keenya ifa jettee ummata mukatti naqxee afaan ofii wallaachiftee gabrummaa jaarraa meeqaa keessatti nu deebisuudhaaf tattaaffii baay'ee godhaa jirti ummati warra of beeku nuti warri walloo har'aas tahee boruus tahee oromoo kutaa birarraa addaa miti ni gale oromoo kutaa birarraas addaa miti hangafa oromootaatis akka kanumaafuu sa'a 24 nu jala bu'aatii jirti nu jala bu'aa jirti sa'a 24 ummati kun godina amaaraa keessa ta'e amaara jala bulaa kumaandi poostii irratti labsineetuma afaan isaanii wallaachifna yaada kuwaan dura darbe waan ammaa hin dandeessan andugaa sine miidiyaan amaaraatis gabaasaati jira miidiyaan biltsiginnaa takka gabaasaati jirti maal jetti mana gubate shanee waan qabeenya ummataa godhaa jirtu yaa kemaatis ta'e yaada wajaak xiqqoo takkan saalfattanii sa'a 24 siisin namni dhannoo hidhatu shaneedha namni biyya ofiitiif du shanee namni ofirraa nama dha'u shanee ta'i angalee namni tokko yeroo na dha'e ofirraa hondee shanema kalas yaani jalaan bula jala ciisiidha du'iidha jalatti nuyi duraawwanni jajallifnuuf akkasii waliin taanuu maarree tuffiin hin jirtu yeroo dubbiin akkasitti siidaa sitti dhufte ilmaan walloo siidama sitti dhufti tamaam gaafa liffiliffii jette nama jalaafti namni si jala deemu namni si jala fiigu hin jiru gaafa mirgaa fi bitaan dabaa akkuma qilleessa gannaatiin goggodhaa jette siidaa sitti dhufte ala tuula jechuudha ni gale
waan godhaa jiranis beekna ummati keenyaas akka injifataa jirullee ni beekna dhibbaan dhibbatti jechuudha. Gizema bilisummaan namni du'ee dhiigaan malee hin dhuftu qawwee malees hin dhuftu. Oromiyaan gaafa cabdu walloo gubbaan gadi cabde walloma gubbaadhaan dhaabbattee dhiibuuf teessi amma bilisummaallee arguuf teessan. Bilisiginnaan amma lukotakkaan dhaabbattee waa takka gabaasuu dadhabde tun ganaa taakka jettee ofii ishiitii arraba ishiitiin waan keenya gabaafti. Arraba ishiitiin waan keenya gabaasuudhaaf teessi asuma irratti kutaata dhaabaan eegaa agartan. Wallaahi laazimaan dhugaa rabbiitiin sinima. Bilisiginnaan yeroo ammaa kana keessa haqa ummataa dhositu. Ummata Oromoo fittee boollatti darbaa jirtu. Ummata Oromoo fittee mukatti haraa jirtu. Arabni baatee dhuguma ummati kun jagnummaa isaaniitii fi haqa isaaniitii fi onne isaaniitii fi oromummaa isaaniitiin moohanii nurra aananii jettee ofii isheetiif gabaasuudhaaf teessi jechuudha. Shakkii takka malee. Nuyi gaafa ilkaanatti isinitti agarsiifnu gammannee kolfaa jirra isinitti fakkaatina. Namni meeqa osoo hidhaa keessatti dararamaa jiru lubbuun bahaaf lubbuu baala ta'e ofirratti osoo deemaa jiruuti zin jennee ija keessa sillaallee si waliin deemaati jira. Hin wallaalle isinitti ka'u gaafa tuxxanoo waabeen takka kanniisaa wajjin gaagura siintee hin dammeessine keessumaa baasan mala. Shakkilee. Maqaa ummataatiin aangoo argattee maqaa ummataatiin jagnummaa argattee maqaa ummataatiin gootummaa argattee har'a achirra taa'aati jirti. Yeroo ammaa kana hoqa keessa lixxeeti waa'ee ummataa aboo ummati keenya akkatti walitti bu'e jettee barreessuun ishiidhaaf mataan ishii dhukkube. Nu deeggaraa hin deeggarru kalaas hin deeggarru namni osoo dhumaa jiru osoo hidhaa keessatti namni dararamaa jiru. Osoo hidhaa keessatti ilmaan Oromoo ani Oromoodha namni ofiin jiru namni sabboonummaan isaadhaa ijaallaltee irraa calaqqisu osoo dhumaa jiruuti nu deeggaraadha. Oromoon isa kami inni dhumaa jiru inni har'a gartee kumaandi poostii labsin osoo jettanii labsitana. Ganaa isa irra aanullee arguuf teenya. Abshiruu ilmaan Oromoo guutummaan guututti ilmaan Wallooti yalleen guutummaan guututti. Guyyaan takka mataa isaanii gubbaa gadi dhaabbanneeti haqa jirutti himnee bilisuu. Shakkii malee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shakkii takkaan maleedha jechuudha. Shamarri Oromoodhaa takka osoo biyya Oromiyaa gubbaa jirtu ganaa biyya Oromoo saamamtee afaan Oromoo irraa jijjiiramee ilmaan Oromoo akka dhumeen osoo gumaan hin kaffalamee hafaa warri jiru. Manaama hin fassarami. Saniif warroota nurraa madaa'an Rabbiin madaa isaaniidhaa shifa godhee haa fayyisu kan nurraa lubbuudhaan darban nuyiif jecha tokkoffaa irratti wanni beekuu qabdan isin warroota baqannee biyya namaa keessa ergamuu malee takkaa nama erginee hin beekne ammaramuu malee takkaa nama ammarree hin beekne shamarraa fi dhiirri biyya namaa keessatti faffacaanee guutuu addunyaa kanarra jirru gabrummaa biyya teenya jirtu osoo biyyi teenya bilisummaa qabaatte Oromiyaan bilisummaa osoo qabaatte biyya namaatillee kabajaa arganna biyya keenyattillee kabajaa qabna. Isin egalee kan nuhiif jecha dhumaa jiran kun nuhiifi waan biraatii miti. Baqattoota Oromoodhaa biyya namaa keessatti akkatti baqataa jiran kana nuhis jala baqannee biyya namaa keessatti hin ergamnu biyyuma teenya bilisoomsine isaanillee bilisoomsine janiiti nuhiif jecha lubbuu isaanii wareegamaa jira. Lubbuun isaanii jannataan haa faayamtu inshaallah. Shakkii malee. Nuyi ganaa bubboonye namni nu jalaa du'e hoon dhaqe boruu sannan du'aa hin jettu ijoolleen. Qeerensa eegee qabeetiin ganaa akka durretti ittiin taphadhoo jette manaama kunillee hin fassaramne. Kam taa ture? Akkam taa ture? Biyya namaa hoo jiraannes biyya namaa keessa biyya teenya bilisoomsuudhaaf carraanan armarraa kaafne ilmaan Oromoo gaafa dhaatu gootummaan isaatu gootaa'u gantuu fi ayyaallallattuu Oromummaa nu waliin himattee nu keessatti dhalattee hoo ta'e malee kan Oromummaan ishiituu abbaa lama bira hin dabarre hoo ta'e malee Oromoon yeroo dhalatee lafa itillee yookaan siree gubbatti gadi bu'u gootummaa qaba kan beeknu nuti
biyya isaatiif wareegama biyya sarratti wareegama jechuudha. Biyya sarratti wareegame biyya sarratti ta'a. Biyya sarraa baqatee biyya namaa keessatti namaaf jecha hin wareegama. Biyya isaa gubbatti wareegame biyya isaadhaaf ta'a jechuudha. Har'a tahee borullee haqa qabna. Rabbiin nu gargaara haqarratti. Ni bilisoomnallee. Baraan baratti gabrummaa himataa hin dandeenyu jechuudha. Inshaallah. Waan isin bara kana keessa baasaa jirtan kee guyyaa takkatti kaffalachuudhaaf lafaa kaati jechuudha qeerroon. Yeroo tuttuxxanii obsidaan gaa darbe. Warra dhala namaadhaa jiraa nyaachuu bare bulguota bulguu maqaa keenyaan himachaa eenyummaa keenyaan diimaa alagaa nu nyaachisaati jirtu. Har'a tahee borullee nuti biyya namaa biyya alaa jiraannu biyya feene. Eegale. Saniif jabaadhaan siniin jedhan akka kiyyatti jabaadhaa jabaatu jabaa dhalcha gootatu goota dhalcha jagnatu jagna dhalcha jechuudha. Takka ibidda keessa jirra jennee oromummaa keenya osoo hin himatin ittiin qaanfanneetiin beenu nuti. Oromummaa keenyaaf wareegamaa jirra. Lafa teenya Oromiyaadhaaf wareegamaa jirra. Keessattuu ilmaan walloodhaa jechuu sa'aatii 24 achi qabdanii as qabdanii lafa jalaa gurgurra jettanii tana baafna jettanii tokko jalaa hiitanii tokko jalaa ajjeeftanii jalumaan dhufaa jira. Takka jalaa dhabne jechuudha. Ilkaan sinitti agarsiifne malee garaa keenya hin beektan. Ilkaan keenya bartan malee garaa keenya hin barre. Yoomiyyuu garaa keenya baruudhaaf isin hin dandeessan. Abu shakli. Afaan keenya barattee waan feete barreessuudhaaf mirga guutuu qabda. Angaruu dubbii tantee miizaana tanarra siif hin kaa'u. Abbaa barbaadde ta'e. Warra dhala namaa ani dhala namaa kamuufu dhala namaa du'a ilma namatti hin gammadu. Dhala namaa waan ta'e. Maaliif aniif waan ilma namaa ta'eef jechuudha. Warra du'a ilma namatti gammadee sa'aatii 24 dhiichisu. Kaadirootaa fi kaabinee gantuu fi ayyaalaallattu yoomiyyuu walitti agarsiisuudhaaf ta'enya jechuudha. Saniif jabaadhaa biyya quba qabaadhaa waan dandeessaniin uummata cinaa dhaabbadhaa. Biyya teenyaaf jecha qe'ee keenyaaf jecha wareegamaati jirra. Yoomiyyuu hin bilisoomnanti. Inni galee gamaaf gamana osoo hin jenne siidaa bilisoomnaawu. Nama takkatti irkoo fi irkoo takkaan hin bilisoomnu. Amaara fakkaanneetis hin bilisoomnu. Tigree fakkaanneetis hin bilisoomnu. Wala Walayita, wala Uraagee, wala Somaalee fakkaannee hin bilisoomnu. Oromummaa keenya osoo nurraa cilaqqisuu bilisoomnu. Bara 5,000 ta'e nyoosi achi. Bara 5,000. Bara takka bara lama osoo hin taane bara 5,000 asii achi haa ta'e. Awween keenya bilisummaa bas wanni biraa takkallee hin jiru. Awween keenya kanaa gabroomnee saba biraa himannaan nutti hin jirtu. Tana beekuun sinirraa jiraatu. Ampoolii takka warra nama gowwoomsuudhaaf taa'u. Ampooliin takka dandeessee Oromoota saba biraatti dhiisa. Ampoolii takka sin harkatti baattanii deemtanii badhaadhina himattan. Ampooliin takka Oromoota miliyoona 60tiif takka iftee hin beektu. Miliyoona 60 dhiisi gorfaa takka shuggaa takka ibsitu. Ampooliin takkittiin isin baattanii deemtu. Shakkileen. Taraan uummata burjaajessuudhaaf lafaa kaatanii hidhattanii yoomiyyuu shirri keessan fiixa isiniif ba'uuf hin taa'u. Afaan nagaa dittan hidhamtoota Oromoo hiikaa. Warri hidhaa keessa jiru hiikaa. Kan hidhaa keessa jiru hiikaa. Ummata haqa isaatiif falmatu duran dhaabbatina osoo jennuuti. Afaan nagaa yeroo diddan tola didduu yookaan dirqama diddu. Tola dinnaan dirqama didduun hin jiru gaa. Dirqama sanitti dhufee hin fudhattan. Tola warri dide gizamaa dirqama diddu. Harree yoo muyyuu galati hidhaa dullaa fi ba'aa qofa. Wanti takka hin jiru wanni biraa harree namni ganaa qalatee ilmatee hin nyaatu.
راوة الدلة في بقى كان غاز الرينو سما غرتي غودرو كاني دي دي كان مكني تاكو سنتاتا غافا سنيادن موك كليسينتن كلينا منكو فيرو يالدن كلين راسين كينيا سنجلافنا بوتاني نجلا سنجلافنا جيم بوتاني نو سنجلافنا كانوا متاتا كلي بوداف لوكوتا كام بوتاني لوكوتا كسنف ييرو كيسافو ولوباتين اكسيت دامو انام باتي ييرو دحما تورسن ارارا جتي لفاكادني افارين غيجرو المان اورومو دا فيتادي جيرت انا جيلي دموغا غباكي رفتريا كانما وادا برسو غوتري جلافتن سيمبازر ابو شكل كان بلوغا سنجا جسابيكتا يوم القيامة فيسبوك كنا كبتة لجلا ديم تمال أركضون نندس سانو أجالو في جوار الركعات كلبا أيال الله توجون تكفى كان ورقم دم مادان شري متى بودي ها أنصورا باب هذه الركعات سكبا جودا في كاني غوتشا كيتي نو تايم على فورفايلي كيتي سكبا جودا هاتو باجين راكورد في ديدي باجين راكورد في دين نقاس ريما والله باجين راكورد في دين مالف ولي في بيك تو أوروبا مسيا تبو تو مانغو تيكو سودا ده هم تشي أدام بيك تايج ساعة كيسة دي لفر راشي كافت أوروبا باجي ديدي راكورد تومي كونيس لما برادي ما سنيد لما برادي ما كونيد لما برادي ما yeroo wayyaanee biyyatti galchitu san osoo akkasanitti waliif galtee kaate immoo Afrikaa tana fudhachuu dandeessi. Itoophiyaa dullatti sa'aatii 24 ilmaan Oromoodhaan madeessitee ajjeeftu tura dhiisa. Sabni xiqqoo waan saba hangara godhaa jirtu tanumarraa fakkeenya fudhaame. Sabni baay'achuun bu'aa hin qabu. Maaliif? Saba tokko anama fakkeenyaaf saba Amaaraa himadheef Amaaraan ta'u Oromummaan wajjin himatteeti ayyaalaallattuun nuusi takka nu nyaachaa jirti. Kuma goobanaa daacee kanumaan dhufee jira ammallee. Walloo keessatti takka akka kanatti bilisiginnaa fi gadhee mataa ol qabattee deemtee beektu bara. Yeroo ammaa kana hin sobamne kun Oromoo irra miliyoona 60 haga anaa biraa ittiin gammade gaafa Abiyyi moo biyyoon halkaniin guyyaa ishee haa nyaattu bakka jirtutti ol baatee aangoo gubbaa teessu ilma Oromoo tol nuu bahee jijjiirama fiduun oolu uummata kanaaf hin dalagaa jenneeti harka kennineef. Sa'aatii san ayyaalaallattuun nu keessa ol seente. Oromummaan waliin himata warrumti harree wayyaaneedhaa ture. Harreedha fardaa miti. Walloo tana keessas ol seente. Yeroo wayyaaneedhaa walloo keessatti hattuun akkanaan jirtu. Samitti kaafti. Yeroo ammaa tanallee baay'attu dhibban taatu barbadeeffamuudhaaf teessi. Oromiyaa keessaas barbadeessuu qabna. Guutummaa guutu. Hidhannoon malee bilisummaan hin jirtu. Osoo hidhannoodhaan kan dhuftu taate ilmaan Oromoo akkasitti itti wareegame osoo kan hidhannoodhaan aangoon tun dhuftu taate silaa yeroo ammaa kana wallaahi hin bubboonyu. Firaasha nagaa gubbaa jiraanna ta'u. Hidhannoodhaan hin dhufeeniyyuu namuu itti dhiisa. Akkanumatti finnatee gubboome. Sagalee hatamuu jechuun tokkoffaa kanuma wanti biraan jiru hin hatamne yaa. Gadhee waliin muka seenne gadhee muka nama natti muka seenne saniif jiraadha yeroo qabnurraa ol ba'uun keenya noo lamu. Ol ba'uu qabna ol baha gabaasa biyya keessanii namu tokko namni sin daangassee sin dhowwu hin jiru. Yeroo fi mashquula jira kan na beeku na beeka itti cabsinan. Anaa sodaa lubbuutiif jecha imimmaan hin buufnu ko. Hubachuu abii beeti dubbiime gandummaa baatee fi maarree osoo hin taane walloon beekamti malee godina keessa jiru siniime aanaalee reefu dhufaa jirta. Ani beektaa har'a ol ba'ee har'a haasaan jiru durumarraa itti turre egaa
nukute malee wanni nukute duri sanii waan ta'e maala sanii jiraadhaa siniin jechuu barbaadeeti ammaas xiqqoo booda shabakatti cufuuf ta'an kana ka biyya kaasee osoo hin taane ka biyyatti hin cufanii ummata ukkaamsinaa jedhan shabakaa cufuun ummati nukkaafamu ummati yeroo teeknoloojiin bal'atee nookiyaan hin bahinii biyya isaatiif qolachaa ture malee jawwaalaan biyya qolatu nu egaa gamta biyya alaa jirruuf gadi biyya keenyatti bilbilee waan biyya keenya dhaga'uu feene waa'ee ummata keenya dhaga'uu feene jechuudhaaf yoo ta'e malee shabakaadhaan namni lolamu shabakaa cufuudhaa miidhaan buqqisuu dandeessa waan godhu beeka warri biyya keessa haala itti bilisuumu beeka waan harkaa qabu waan bilisuumu beeka jechuudha tamaam saniif haala sanii guyyaa gaarii isin hawwa halkan gaarii isin hawwa jiraadhaa tokkooma gara keessaatiin walaa tokkoomsinu akka dandeenye walitti sassaaba akkas